السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، الرجل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulamaa'ota keenya kabajamoo, warra Rabbiin bareedina kabajaa isaan uffisee warra na dura tattaa'u, akkasuma haawwan kiyya, abbootii tiyya, dargaggoota obboleeyyan kiyya, akkasuma shamarran obboleeyyan kiyya, baga Rabbiin arraan tana guyyaa gammachuu barattoota Baaburrayyaan eebba isaaniitiin baga Rabbiin nu gahe, baga Rabbiin nu carroomsee nutilleen akka asitti argamnu Rabbiin nu godhe subhaanahu wa ta'ala. An fakkii takka qofaan isin himuu barbaada. Amma isin Rabbiin na carroomsee rahmata isaatiin akkana isin dura dhaabbadhee, isinilleen anaa ilmi hin qabne kana, anaa amantii fi waa gumaalchee hin beeyne kana Ustaad Ayyuub naan jechuun keessan sababaa eega Rabbiitii fi sababaa haadha tiyya Nuuriyaa Muusaa Callootii fi sababaa abbaa kiyyaa Hassan Ahmad Abdurrahman yookaan Hassan Akaakooti. Bara Dargii keessa mana barnootaa nanaqan, mana barnootaa ka Islaamaa osoo hin tahin jadiidaa. Gaafa san madrasaa Islaamaan turre, aslitti madrasaa Islaamaati. Yeroo san mootummaatu harkaa qabaachuu ture. KG nanaqanii, hogguu qormaata naa kannanii na galmeeysan, dabtara bitadhee hogguun boru eegaluu deemu, haadha abbaan kiyya wal marihatanii, abadan as qara'uun qabu, dura madrasaa Qur'aanaa eegaluu qaba ja'anii madrasaa Islaamaa na naqan. Kana wanni jechuuf barbaadeef, eega Rabbiiti alhamdulillah, haadha tiyyallee Rabbiin rahmata haa godhuuf, Rabbiin jannataan haa qananiisu. Abbaa kiyyallee Rabbiin fayyaatti haa naa ta'u, umrii haa dheereysu. Tanaanis maaliifin tana jechuu barbaade? Diina filachuun ati arra facaastaa, firiisii hegere agartaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya, haawwan kiyya, itti aansee wanni niin jedhu maali? Tokko warra bahaa maal je'eni beeytanii? Adawwiin Islaamaa hogguunii fi hawaasa tokko guddina isaa, qaroomina isaa diiguu feete, hawaasa san biyya laaquu yoo feete, waa sadii itti dalaguu qabnaa jee. Takkaffaan maali? Ihdimil usra, aaskaa diigii jee jechuudha. Talammadaa, ihdimi tacliim, barnoota diigii jee. Ta sadaffaadha, asqitil qudwaat, nama silaa namni fakkii godhateef duran laalu dhabamsiisii jee jechuudha. Haaskaa diiguun akkamii? Haadha ifitti amantii hin qabne uumuudhaa jee. Guyyaa akka keessanii kana akka hin jiraanne godhuuf jechuu. Haadha Qur'aana hin baranne, haadha sunnaa Rasuulaa hin baranne uumuudhaa jee tokkoffaa. Ta akka beeyladaa jiraattu. Lammaffaan barnoota diigaa jee. Barnoota diiguun akka barsiisaan tokko hawaasa keessa kabajaa hin qabne kabajaa irraa fuudhuudhaa jee jechuudha. Barataan lafaa ka'u akka barsiisaa isaan kabajne. Sadaffaan asqixil qudwaat jee, ulamaa'iis kabajaa isaan dhorkaa jee jechuudha. Saniif wanni kun alhamdulillah arra isin adawwii teessan kabalaan dhoytanii jirtan. Akkasimi adawwii teessan kabalaan dha'uun maali? Irratti obsitanii cimtanii guyyaa akka har'aa kanaan Rabbiin isin ga'uudha. Maal ja'an ni beeytaa? Hindoonni maal ja'an maakmaaksa tokko keessatti? Abkee dushmanoo kee liyee sabsee baraa tamaachaa abkee safaltaa hee ja'an. Maal jechuudha ni beeytaa? The biggest slap to your enemies is your success. Adawwii tee isii kabaluun, kaballi adawwii tee laaleysu. Ati milkaa'uudhaa jaan. Ati gaafa ati milkooyte adawwiin tee kabalamte jechuudha. Warra isin kuffisuu fedhu, warra akka meeshaatti isinif faayida'uu fedhu, fedhii lubbuu isaatiif arra kabalaan dhooytan. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Mee isin hundinuu alhamdulillaahi jaa. Saniifuu Rabbiin isin keessa hawwaniis ni jiraniini, shamarraniis ni jiraniini akkasii. Hiriyyaa hawwan kiyyaatiifis wahiin jechuu barbaada haadhaaf. Jannata duniyaati haati, sadarkaan sii hunda caalti, utubaa ilmaan isiiti, barisiin ifaa jiruuti. Jannata duniyaati haati, sadarkaan sii hunda caalti, utubaa ilmaan isiiti, barisiin ifaa jiruuti. Afaan hundaanuu barreeyse, namutuu yooniifi faarse, hin gayuu laalaa dhalaati, malayyaa haqaa isiiti. Jannata duniyaa, jannata duniyaa. Abbootii tiyya ni jirtaniini? Teeysanis isinii ja'u. Abbaan fi gaaddisa manaati. Gaacheena warra isaati. Barjiiruun teenya siini ifti. Abbaa koo jiraadhu ati. Abbaa kiyya naa jiraadhu atis. Naa jiraadhaa insha Allah. Saniifuu wanni niin jechuu barbaadu maali? Haa jabaannu, haa barannu, barnoota kana warra sababa ta'eefis Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin isin haa milkeessuun jechuu barbaada. Takkaan dhaamsa gabaabaa takka isinii dabarsuu deema. Warri biyyaatiis gaa dhaamsa biyyaatillee salaamtaa oowwituu taniin fide miikkaa tarraan hiikiniitu jira. Saniis salaamtaa abbaa keessanii, ka hawwan keessanii, ka obboleeyyan keessanii hunda narraa ni qeebaltaniimi. Afuufuu miikkaa irraa baneetiin afuufaa isin harkaan qabadhaa. Isiniif afuufe. Maashaallah, galatoomaa hedduu. Wanni niin jechuu barbaadu ammaas jiruun tun imaltuudhaami. Imaltu moo imaltuu miti? Harka wal qabatanii deemuun barbaachistu? Ni barbaachistiimi? Jiruun imaltuudha. Kottaa wajjin yaanaa, harka wal qabannee wajjin tarkaanfannaa. Rabbiif qulqullooynee dhugaa wal jaalannaa. Akkasiin Rabbittis dhihaannee milkooynaa. Mee isa kana sa'aa takkaaf angoo kenninuufi kursii gubbaa haa taa'u. Sa'a takkaaf haa nu bulchuufi mee harka baasaa warri filattan. Xiqqoo daqiiqaa takkaaf kursii irra taa'eeti. Jiruun imaltuudha. Kottaa wajjin yaanaa, harka wal qabannee wajjin tarkaanfannaa. Rabbiif qulqullooynee dhugaan wal jaalannaa. Akkasiin Rabbittis dhihaannee milkooynaa. Hin khasaaru namni dhugaan wal jaalate, haada Rabbii jabaa harkaan yoo qabate, jibbansaa fi hamarraa namuutuu yoo fagaate, Rabbiinis ni gargaara yoo jaalalti jiraatte. Jiruun imaltuudha. Kottaa wajjin yaanaa. Harka wal qabannee wajjin tarkaanfannaa. Rabbiif qulqullooynee dhugaan wal jaalannaa. Akkasiin Rabbittis dhihaannee milkooyna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.